Kana shanyii Muktaar Kadiir falfalaa hongawa ka haadha abbaa isa biraa irraa dhalate irraa honge ummanni Oromoodhaa akka kanaan hin degamne. Halloo Oromoo uffatee keessa waraabeessa fakkaatee akka qeerroon ijaan hin laalle gurraan hin dhaggeeffanne. Obboleeyyiin kiyya qaqaalee warreen biyya keessa jirtan, warreen biyya alaa jirtan guutuun ilmaan Bareentoo Booranaa tokkoon keessan. Shanyii Muktaar Kadiir, Muktaar Kadiir kan ummata Oromoo akkasitti guyyaa tokko dibbi meeqa dhume galatoonfate wayyaanee. Wallaahi alcaziim, wallaahi billaahi wa rabbul ka'abaa. Abiyyi Ahmad hattuu faradduu, wallaahi billaahi akka ta'e hin dhaggeeffanne. Ummanni Oromoo akka ta'e hin dhaggeeffanne. Waa takka isin gortu hin jiru. Har'a qeerroota dhiiga harkasii dhiiga dibattee 4 kiiloo nayite qeerroo Oromooti. 4 kiiloo naqe qeerroo Oromooti. Wallaahi billaahi qorii itti nyaate, wallaale qorii itti nyaate udaanu jira irra qorii itti nyaate. Har'a hojaan hin geessine, achi dhiiga Oromooti geesse. Duraanuu Adaamaa ta'anii Adaama cabaqu jiranii. Ofijoon duraanuu maal beeyta, harreen wayyaaneedhaa taganamuu faamtu. Leebaa wullaaja hattu. ቆሻሻ ነው እኮ። ወይ በደጅሩ ወይ በደጅሩ qeerroo ወይ በደጅሩ ወይ በደጅሩ ወይ OPDO eenyuutu bilisummaa raaga OPDO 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 garaa dibbee ta garaa dibbee nyaatteetu hin quufne, wallahi billahi nyaatteetu hin quufne. OPDO garaa dibbeedha nyaatteetu hin quufne, beela jirta. Wallahi alcaziim, wallahi billahi abaarti rabbii isin irratti haa bu'u. Warreen ilmaan Oromoo dhaagatu jiru, abaarti rabbii isin irratti haa bu'u. Warreen ummata Oromoo galaasuuf jiru, abaarti rabbii isin irratti haa bu'u. Wallahi rabbiin isin haa abaaru. Wallahi billahi kuni gurbaan shanyii Muktaar Kadiiri ani guyyaa inni qabatee irraan gammanne, wallahi billahi ani guyyaa san irraa hin bu'e, irraan gammanne. Wallahi billahi, wallahi wa rabbul kaabaa irraan gammanne ani. Way qeerrootiyya, galanni keessan asin ni deebi'e. Qeerrootiyya, way badaanati, way qoomatiyya, way Oromootiyya, inshallah bismillahi karim hin dhiisinaa, hin tattaa'inaa, hin tattaa'inaa. Wallahi billahi nan ajaa'ibinaa, wallahi billahi nan ajaa'ibinaa, wallahi billahi Oromootiyya isinin jaaladha. Wallahi ani Oromoodha, an lafee Oromooti, isinis lafeetiyya. Ani iyyatee isani ijjitee isanis tiyya. Wallahi billahi arrabni kunillee ka Oromooti, arrabni ka isanis kiyya. Yaa Oromootiyya, wallahi billahi fittin taa'inaa, fittin taa'inaa. Wayyaanee shaqaaltanii lafaan dhooytan tana hanga qaltanii lubbuu keessaa baaftanii fittin taa'inaa, fittin taa'inaa. Wallahi gadaan gadaa fit ta'anii miti. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, warreen deengate isin biraa dhabame san yaadadha. Warreen waggaa 4 keessatti isin biraa dhume yaadadha. Obboleeyyan kiyya, manni irraan du'in, gandii namni irraan du'in hin jiru. Wallahi billahi lafatti bilaashitti hin dhiisinaa. Wallahi isin hin tuffatin, ganaa isinitti hin deebi'in. Jabaadha, jabaadha, jabaadha. Wallahi ol kaa, ol kaa, ol kaa, ol kaa, fitti rafina. Qeerrootiyya, wallahi isin biraan jira. Wallahi billahi asinii isin bira jira, asiinii isin bira jira. Wallahi billahi gubanne, gubanne. Abaddan ol kaa, ol kaa, harka keessan ol qabaa, ol kaa. Bismillahi karim galma geeysan, akka gaariitti galma gee'uu ta'isan, galma geeysan, galma geeysan. Sochii teessan itti fufaa. Baadiyyaa, kaabaa, kibbaa, Oromoon duniyaa kan jirtan guutuun tokko haadha abbaa guutuun keessan dhiiraaf dhalaan tokko rafina, tokko rafina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.